sana dubbatame an dhugaan argee dubbadhee maafan obbola kootiin jibbame obboleessa mul'ata baatu ofitti qabanii silaa guddifatu anaafaa waaqni naa jira garaa naa tanii maabbolla naa qatu maaloo waaqa Yoosefi na hambisi boru furmaataaf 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 sekarabanu nadura bu'a akkana ragatame miti akal malita wana chante defin gawamne wana ne gumbeka yang nikoya rosati wana ragoda isachimeka nanangatu nameka ya datamu antus nambeku dagatame jira yesa jedhani qoli gadna'u natufatu maltu sarka jira fusoon darba qabeenyi namni kaku wabtiidhaan sooroma cheppon koo maaliif narraan dhumu malkaanaan irruu narrabsama cheppon koo maaliif narraan ka'u malkaanaan irruu narrabsama maaloo waaqa Yihudi namumtu naa yaadu wantumti naa yaadu maaloo waaqa Yihudi namumtu naa yaadu atumti naa yaadu maaloo waaqa Yihudi namarfanaa baasu atumti namu abjuu kootan eegaa jira isa gaafa sana dubbatame an dhugaan argee dubbadhee maafan obbola kootiin jibbame obboleessa mul'ata baatu ofitti qabanii silaa guddifatu anaafaa waaqni naa jira garaa naa tanii maabbolla naa qatu maaloo waaqa Yoosefi na hambisi boru furmaataaf maaloo waaqa Yoosefi na hambisi boru furmaataaf maaloo waaqa Yoosefi na hambisi boru furmaataaf
badee jaalaluu dookeetiin garaa na bobeesse osoo bilisummaan harkin dookee addunyaarra galmeesse hayaa sirna nafxanyaa kana abiyyiitu nu deebise waan nama biraatii miti abiyyumaas galaafate Hacaaluun koo badiinis mee maal laata siidaa miliqiitu masarra mootummaa keessa dhaabbata abiyyiin miliq qabeenya Oromoo saammata suuraan harreen dhufee farda Oromoo maaliif fudhata jechuudhaan lubbuun Hacaaluudha addunyaarraa boqota jechuudhaan lubbuun Hacaaluu addunyaarraa boqota achee koo hinduune seenaa kee waa hunduu dubbata yoom mataan kee badees maqaan kee yoomuun ni mul'ata amshir gumaa keetiif lubbuu kee Oromoon ni deebifata amshir mataa keetiif lubbuu kee Oromoon ni deebifata achee koo yaa ilma hundeessaa gocha naftanyaa sirratti hojjettee garaa kiyya na bobeessa mee maalii balleessaan xiqqishoo tuttuqaa irraa warri quba qabdannaa odeessa garaan koo sabrii na dhabee iji koo na imimmaanii achee koo hanganumatti waldhabne amma dhugumaanii achee koo hanganuma waldhabne amma mee dhugumaanii ani boo'ee dadhabee garaan koo sabrii didee yaacheetoo waan addunyaarra hin jirre dookee rabbiin maaliif natti fide waan addunyaarra hin jirre dookee maaliif rabbiin natti fide yoommoo wal gara laata bilisoomnee biyya keenya irratti osoo ja'uuti waa takka hin harkanne formaata du'a keetiitu addunyaa kanarra taphata anis kanumaaf onnee kiyya garaan baay'ee na gubata anis kanumaaf onnee kiyya garaan baay'ee na gubata waldhabne hin oollu akkatti haa taatu lubbuun tiyyaas hirphaata rasaasa amshiri yaadin acheekoo gumaa kee qeerroo tubbaasa amshiri yaadin acheekoo gumaa kee Oromoo tubbaasa qacaleedhaan duraa jirtee nafxanyaan irra gaddaa olii ajaa'iba nutti fidde yaa PPC tun sirna naftanyaa nutti dhalchee Hacaaluu kee fuudhee siitu addunyaa jala galchee yaa Abiyyi ilma mallasaan Mililik ilma nutti dhalchee ilma Mililik nutti dhalchee onnee Oromoo har'a baay'ee balbalchee nafxanyaan muraadaa guuttattee achee koo fuudhee har'a ardii jala galchee akkatti siinabtu Abiyyi sirratti bobbaate amma biyyi Hacaaluu dachii jala dabarsitee sirna naftanyaa kan kufe nutti biqilchitee akka keenya yoo falmanne farda keenya kan duraan hatame dubbatuun maaliif ta'e hirphaata rasaasaa achee koo amshir gumaa kan kee Oromoon dachaan baasa Masaan gamaa lafan baatu jettee duraanuu tokko du'ee tokkon taa'u wal gargalaafannatu akkasumaatti koo ati ardii jala dabartee Oromoon baay'ee hin jiraatu yoo du'a taates Itoophiyaan guutuun kan waliin dhumatu amshir achee ilma sabaa yaa ilma hundeessaa Oromoo guutuu du'a kee kanaatu baay'ee onnee madeessa sirna naftanyaa fi wayyaaneen nurra jirtu yeroo sanuu rasaasa jalaa naa baatee har'a Abiyyiin dhiiga qeerrootiin aangoo irratti ol ba'ee Hacaaluu koo du'aan addunyaa kanarra gaggeesse unoo irra ka'ee gocha hin taane raawwatee manatti ol deebi'ee Hacaaluu kiyya narra ajjeesee gaddanatti galchee wanti inni poosti godhus baay'ee nama hin gammachiisu warri gaddaa guddaa qabdaan rabbi sinaasa barsiisu jechuun gadda keenya baay'ee chitti nu beeksise ifii gaddan qabu gammachuu garsiise shirratti hojjettee kiyyarra tole ayyee Abiyyi akkasii naftu walumaan qabbaramta baay'ee dandee walaleessu ani garaa kiyya namadaa ejjina imimmaani achee koo nagaan naa boqodhu wal garuu gaafa qiyaama seenaan kee yoomuu sin dagatu seenaa teetuun si faarsa qeerroo dhalattee ganaa dhuftuuf bara baraan si kaasa achee koo yaa ilma hundeessaa ati yoomuu hin baddu sammuu kiyya keessaa
ati yoomuu hin baddu sammuu kiyya keessa. Waa'ee kee akkam jeetiin Oromootti ibsaa. Oromoon na dursee baay'ee si jaalata, baay'ee si beeka. Achee qo'aasiin osoo hin bilisoomne waliin harkin buutaa. Awween tasa yaadee eega, awween tasa yaadee eega. Wallabbiin hin oolamne haalli jireenyaa gargar nu facaase. Osoo walawwinuu wallabne laata. Mee Oromoo koo mala naadhaa mallee isumaan dhiyaata, mallee isumaan dhiyaata. Bineensa irra caalu namaa ilmi namaa muunamaa ajee harki nyaatte namaare eenyutu amanamaa atiin duune ajee atiin duune ajee atiin duune ajee ilmoon ati yoomuu jirta barnu keessa. Atiin duune ajee atiin duune ajee atiin duune ajee ilmoon deessa. Ati yoomuu jirta barnu keessa. Oromoof duuta ofiif hin jiraanne qabda seenaadhaan olii gaalu mana eebbisaas gonkan nyaanne qabda seenaadhaan olii gaalu Osmaa yoommoo Yoosef tuusi waame qabda seenaadhaan olii gaalu si dhabee tan guyyaa natti dhaame qabda seenaadhaan olii gaalu. Ati hin duune ajee atiin duune ajee ilmoon deessa. Ati yoomuu jirta barnu keessa. Dhaloonni ragaadha nagaa seenaa dalaguun kee nagaa sechuu daddagaaga nagaa hin jaamu kaayyoon kee nagaa ijaani mimmaani nagaa garaatti nan dhiiga nagaa waadaa kee tambaadha nagaa hirbuu maaltu dhiiga nagaa
Hace Hachalu Irmondesa Atindune Lukesa Jabayom du Ebeka Kan makami ganama Hachalu Irmondesa Atindune Lukesa Hace gafa barkume Hace gafa adoa Hachalu gafa marisa Wandi om du Lukesa Hace Ati Hindune Atindune Hace Atindune Atindune Hace Atindune Hace Irmondesa Asilu mujita baruke Sakara diatini abson tena kana tinta patuti buba Muti karra Hachalu Hundeessaa du'ee Jawaar Mohammad dhabe warroonni nu sila abdan nu hidhaa ta'anii ittiin jiraannu yaman keessa hin jiru. Kanaaf jecha isa duraatiif mootummaa Itoophiyaatiin dhaamsa qaba. Kaleessa Oromoodha jennee akka Oromootiin isaa kana gaafannee nama birmadee fi isa deeggaraa ture. Har'a Oromoon hundisi Abiyyiin jibbaatu hin ta'in waan inni dalagaa jirutu nu jibbisiisa. Kanaaf jecha wama fedhe haa ta'u gara fedhetti haa deebi'u ajjeechaan Oromoo irraa utuu hin dhaabbatin namni keenya hidhaa utuu hin bahin gumaan Haacaaluu utuu hin bahin hin jiraannus hin dhiifnus. Ganulaalata ijini mani onenu holata Mazikadane yeribi mankenya malika dogo Nagaatti Haceekoo si nyaatte kaasareen anaan yaa dhiira koo anobsan dadhabe gubate garaan koo naaf hin galle homaa abjuu keessan jira Haceekootu du'e natti maayaa fira si nyaatte kaagadheen yaa ilma hundeessaa gubadhee boba'ee an maalan odeessa iyyaa maaloo acceen boqateera rasaasa diinaatiin nugatee deemeera dhiiraan dhalatee qeerroodhaaf onnee laate bara sanayyuu darbee har'a rasaasni nyaate dhiira qaccee jaagamaa goota sanyii garasuu an of biraasi dhabee garaan obseenan ciisu inni har'a si ajjeesee bor ana galaafata yaa garaa Hacee deessee yoo naatu akkam taata yaa ijoollee banneerra kaa Hacee koo dhabneerra kaa gaddi anarra gadde naan hin quunnamne takka meesichi maaltu dhufaa erga Haceen godaane kan dur cichee falmate bara hamaa wayyaane maaltu dhufa reesichi erga Hacaaluun du'e mul'atni qeerroo sabaa erga kichuutti gu'e abadan obsan qabnu dhiigaan deebisna kan Hacee galaafatte galaafannee gombisna Abdii Geetaachoo Abbabee. Nagaatti Haceekoo si nyaatte kaasareen Haceekoo na haa nyaatu bakka kee anaa kufu Haceekee anaa kufu duuti siif qopheeffame hunduu gara keenya haa lufu ummata kanaaf jettee dhiigni kee sirraa cobee osoo hawwiin kee guutiin kaayoon kee karatti cabee na haa nyaatu goota koo maalan jedhee dubbadha bakka dhaqu wallaalee keessa kootti gubadha maal jedhanii dubbatu duuti kee du'a keenya kana booda yaa Oromoo maaltu nu hafee teenya yaa Rabbi yaa Waaqayyo maaf nutti ilaalta kana osoo nuuf darba jennu hundaa caale barana dukkanaa'e kaakunoo hanguma kalee iftee Haceekoo yaa keessa koo maalin nu gattee dhufte saba kanaaf jecha jiruu kee guutuu itti gattee osoo takkaan boqatiin du'aan nu bira hafte lapheen koo na gubatee eessan dhaqa yaa biyya kophaa koo maraadheera eenyuttiin ka'eeyya